ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን፣ እንደምን ሰንብታችኋል? ሰላምታችን ከያላችሁበት ይድረሳችሁ ያልን ይህ በየሳምንቱ አርብ ተዘጋጅቶ የሚቀርብላችሁ የሰይፈ ነበልባል የሬዲዮ ፕሮግራም ነው። ሰላም ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምንውላችኋል። ዜና እናሰማለን። ቅድሚያም አበይት ዜናዎችን። የህወሓት ትዕዛዝን ለማስፈጸም ወደ አሜሪካና ወደ አውስትራሊያ የተጓዙት የኦፒዲዮ ባለስልጣናት በአሜሪካን በሚገኙ የኦሮሞ ተወላጆችና በአውስትራሊያ የሚገኙ የኦሮሞ ተወላጆች ውርደትን ተከናነቡ። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ የ6 ወር ሪፖርት ለፓርላማም አቀረቡ። የትግራይ ተወላጆችን ብቻም ያቀፈ በብሔራዊ ሎተሪ ስብሰባም እየተካሄደ ይገኛል። ከዜናዎቹ ጋራም ኢዮብ ባይሳ ነኝ። ዜናው ሲተነተን እነሆ። የህወሓት የተመሰረተበትን 40 ዓመት አስመልክቶም የጥበብ ሰዎች ወደ ደደቢት በመውሰድ ወያኔም የ40 ዓመቱን እንዲያንቆለጳብሱት ቢወስድም እንደፈለገው ሳይሳካለት ሲቀር፣ ሰሞኑን ደግሞ የህወሓት 40 ዓመትን አስመልክቶም በአዲስ አበባ የሚገኙ የትግራይ ተወላጆችን በመሰብሰብ ስለ ህወሓት ቀጣይነት ምክክር እያደረገ ይገኛል። ይህ በትግራይ ተወላጆች ብቻ የሚመራውን ስብሰባና ምክክር እየመሩት ያሉት የወያኔው ቀንደኛ አባይ ፀሐይ የመሆናቸውም ታውቋል። የትግራይ ምሁራን በዚህ ስብሰባ ላይ ጥናታዊ ጽሑፍ በማቅረብና የድሉ ባለቤት የሆነው ህወሓት አሁንም ድሉን አረጋግጧል፣ የኢትዮጵያ ስልጣንና ኢኮኖሚን የአንበሳ ድርሻ መውሰዳቸውን በድል አድራጊነታችንን እንቀጥላለን ሲሉ በድፍረት ተናግረዋል። የትግራይ ተወላጆች ብቻን ያቀፈ ይህ ስብሰባ የሚካሄደው ተለጣፊ ድርጅቶችንም አስቆጥቷል። ይህ እየተካሄደ ያለው በብሔራዊ ሎተሪ አዳራሽ መሆኑም እየተረጋገጠ ይገኛል። ወያኔ ቀንደኛ መሪ የሆኑት ደብረ ጽዮንና አቶ ጌታቸው የደህንነት ኃላፊዎች በወያኔ የወደፊቱ ትግልና ቀጣይነትም እንዲሁም የተለጣፊ ድርጅቶች የሚሰልል የሰላዮች ግብረ ኃይል ለማቋቋም መወሰናቸውን ከየት ቦታው የተገኘ መረጃም ያረጋግጣል። የወያኔን ትዕዛዝ አንግበው ወደ አሜሪካና ወደ አውስትራሊያ ወደ ተቀሩት ሀገሮች ያመሩት የኦፒዶ ከፍተኛ ባለስልጣናት በኦሮሞ ተወላጆች ውርደትን እየተከናነቡ ይገኛሉ። በተለይ አባዱላ ገመዳና አብዱልአዚዝ መሐመድ የሚመራው የፕሮፓጋንዳ ማሽን ወደ አሜሪካ ሚኔሶታ፣ አውስትራሊያ አምርተው ነበረ። ስብሰባ ለማድረግና የኦሮሞ ሕዝብን ለማጭበርበር የተንቀሳቀሰው የኦፒዶ ባለስልጣናት በብሔርተኛ በኦሮሞ ተወላጆች አንገታቸውን ደፍተው ተሸማቀው እንዲመለሱ እየተደረገ ይገኛል። ሁለቱም በሀገራት የሚገኙ የኦሮሞ ተወላጆች አባዱላ ገመዳና አቶ አብዱልአዚዝ መሐመድን አንገት አስደፍተው የጀመሩት ስብሰባ እንዲቋረጥ አድርገዋል። የስርዓቱ ደጋፊዎች ስብሰባው እንዲቀጥልና እና አባዱላን እንዲከተሉ ሊያደርጉ ቢሞክሩም በኦሮሞ ተወላጆች ሊሳካላቸው አልቻለም፣ ሸሽተዋል። የኦሮሞ ተወላጆች ባሉበት ተንቀሳቅሰው የአባዱላ ገመዳና የህወሓት ተላላኪዎችን አንገታቸውን እያስደፉም ይገኛሉ። ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ የዓመቱን የአጋማሽ የስራ ክንውን ዘገባ ለህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አቀረቡ። የጠቅላይ ሚኒስትር ዘገባ ባለፉት 6 ወራት መንግስታቸው በኢኮኖሚ፣ በማህበራዊ፣ ፖለቲካዊና ዲፕሎማሲያዊ መስኮችን ያከናወናቸውን ተግባራት ይመለከታል። በዚህ ሀገሪቱ ከግብርና መር ኢኮኖሚያዊ ወደ ኢንዱስትሪ ለማሸጋገር የተገበረችው የፖሊሲ በተለይም በአገልግሎትና በኢንዱስትሪ ዘርፎች በተጠቀሰው ጊዜ ውስጥ ለውጦች መመዝገባቸውን ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ ዘግቧል። የዛች ሀገር ዜጎች ዛሬም በረሃብና በተለያየ መከራ ውስጥ ወድቀው እንዳሉ ነዋሪዎቹ በመማረር ይገልጻሉ። ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ እውን ኢትዮጵያን እያስተዳደሩ ይገኛሉ ብለው የአዲስ አበባ ነዋሪዎች በምሬት እየገለጹ ይገኛሉ። ዜናው በዚያ በቃ። መልካም ቆይታ። በዚህ ሙዚቃ እንሸጋገራለን። Tasaan fayyinee godhanii sarma mooranii sanyii ormaa abbootii kootii akka bosonaa jiranii baroonni darban hundumtuu saba koo gaddaa boo'ichaa nuffisisee nutti dheeratee bichaa. Mudhii dhukkubsaatanii karaan deemanii dhufuu barbaada karaalanii biraan darbanii waqtii tokko weerara malee kutaan boba'u ilmi namaas kutaan wal qunnaan bilisaan ba'u. Mudaa mudhii dhukkubsaatanii karaan deemanii gufuu balbala irra biraan darbanii mukti tokko weerara malee qubaan boba'u ilmi namaas kutaan wal qunnaan bilisaan ba'u. Kan garaa nu laafuu hin qabnu hundumtuu eeboo mirmirsaa maaddii keenya nyaatee dhugee nurratti malee malchiisa mirgisaa bakoo sarbamee qeensaarra godaanfamaa baratee galma isaan ga'u sorri isaa sumiin falama. Harmeen duukaa cabdee miidhamtee qoraan gurgurtee hafuun siidaa jigee utubaa miidhumaa isaatti yeroo fiigee kolfee taphachuun yaaduu ta'eera. Sagalee shamarran uummataan dhaga'ameera. Harmeen guddaa cabdee miidhamtee qoraan gurgurtee hafuun siidaa jigee utubaa miidhumaa isaatti yeroo fiigee kolfee taphachuun yaaduu ta'eera. Sagalee shamarran uummataan dhaga'ameera. Gootota galaafatanii beektota hidhaan gidirsuu tokkummaa maatii diiganii afaaniin misooma labsu. Gudii biyyaa saamamee qabeenya isaanii ta'eera. Warri keenya sangaan qotu sadarkaan isaanii kuteera. Mudhii dhukkubsaatanii karaan deemanii gufuu balbala karaalanii biraan darbanii waqtii tokko weerara malee qubaan boba'u. Ilmi namaas kutaan wal qunnaan bilisaan ba'u. Mudaa mudhii dhukkubsaatanii karaan deemanii gufuu balbala irra laalanii biraan darbanii mukti tokko weerara malee qubaan boba'u. Ilmi namaas kutaan wal qunnaan bilisaan ba'u. Mootiin biyya Romaanuu dhaanee gogiinsa maandachee seenee sanyii midhaanii maseenee qomoon koo kadhattuun qabu nurraa feekanii farjoomnaa har'a hundumtinuu darbee harcaa biyyaan baawwinaa. Kanneen duukaa cabdee miidhamtee qoraan gurgurtee. Amoosigaa jigee mootummaa morma isaatti. Yeroo fiigee kolfee taphachuun yaaddoo ta'eera. Sagalee shaamarran wawwataan nagaameera. Kanneen duukaa cabdee miidhamtee qoraan gurgurtee. Amoosigaa jigee mootummaa morma isaatti. Yeroo fiigee kolfee taphachuun yaaddoo ta'eera. Sagalee shaamarran wawwataan nagaameera. Hidhaanee gaafa gusbii qawwee gaafa tuskii odoo buufatanii. ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ አድማጮቻችን እንደምን ሰንብታችኋል? ዛሬም ለየት ያለ ፕሮግራም ይዤ ባልቀርብም የተለመዱ ፕሮግራሞችን ለእናንተ አቀርባለሁ። የወያኔ ባለስልጣናቶች ወይም ኦፒዶም በአሁኑ ወቅት በመላው አሜሪካን እንዲሁም በተለያየ በአውሮፓ ተሽከርክረው ዲያስፖራውን ለመያዝ እየጣሩ ይገኛሉ። ለምን አስፈለገ ይሆን? በሀገር ቤት ውስጥ ምርጫ እናካሂዳለን፣ የኦሮሞ ሕዝብን ወክለን ተቀምጠናል የሚሉ የኦሮሞ ድርጅቶች መንቀሳቀስ እንዳልቻሉ እየጮሁ ይገኛሉ። በውጭ ያሉ የኦሮሞ ድርጅቶች ደግሞ ጠቅለን እንገባለን የሚል ወሬ እያናፈሱ ይገኛሉ። ምን ተገኝቷል? መልካም ቆይታ። ከአቶ ቶልቻ ጋራ የማደርገውን ውይይት እንድትከታተሉ እጋብዛለሁ። ቅድሚያም ዜማውን አስቀድማለሁ። Osoo kormi jiru nyaalamii koo osoo kormi jiru jibicha walaanu jibicha walaanu osoo kormi jiru jibicha walaanu osoo waliin galee abbalayyan koo osoo waliin galee alamii koo osoo walii galee malagaa naanu diinilee naanu diinilee naanu. Waan nama gootu gurguraan kibbitu, waan nama gootu koromii kibbitu, aartu malee dirqee jibbitu, aartu malee dirqee jibbitu. Rakkina lamii biyyaa lagaa miti ilaa mumatargaa salaalee biyya komoo biyya gootota biyya koromii keessa keenya beekanii namaa maayaraanuu seeti ormii. ተወዳጁን ድምፃዊ ከልብ እናመሰግናለን። በሙት መንፈስ የሚመራው ህወሓት ዛሬም የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ መለስ ዜናዊ መለስተኛ የባቡር መንገድን መረቁ አስመረቁ ሲባል አደመጥን፣ ግርም አለን። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ ከፊት እየመሩ አቶ መለስ ዜናዊ እውን ከኋላ ተከትለው ይሆኑ? የሙት መንፈስ ዛሬም ይዟቸው እየወዘወዛቸው ያሉ የህወሓት ባለስልጣናት የኢትዮጵያ ህዝብ ደልቶት እየኖረ እንዳለ ለማስመሰል እየወተወቱ ይገኛሉ። ተቃዋሚን እያሳደዱም እየገደሉም እያሰሩ እያሉም ነጻነት በሽነው ኢትዮጵያ አድጋለች እያሉ ይወተውታሉ። እውን በአሁኑ ወቅት የኢትዮጵያ እድገት ከምን ደረሰ ይሆን? እንግዲህ መልካም ቆይታ ከእንግዳዬ ጋር እንድታደርጉ እጋብዛለሁኝ። በቅድሚያ አቶ ቶልቻም ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነው ስለቀረቡ በሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁኝ። Galatomiyyuu banillee sagantaa kanatti na dhiyeessuu keetiif baay'een galateeffadha, hedduu galatoom። መልካም። እስኪ በቅድሚያ ወደ ውይይታችን ከመግባታችን በፊት ስለ ራስዎ ልጠይቁት አቶ ቶልቻ። አቶ ቶልቻ ማን ናቸው? ለአድማጭ ግር እንዳይል እስኪ ይግለጹልኝ ራስዎትን። Ani Tolchaa Waqiin jedhama. Bakki itti dhaladhee guddadhe Oromiyaa gidduu yookiin waltajjii Oromiyaa naannoo Jelluu jedhamu. Yeroo ammaa naannoo Waashingtan DC jiraata. መልካም። አቶ ቶልቻ ወጊ፣ እንግዲህ እርሶን የማያውቅ አለ ብዬ አልገምትም። ጠንከር ያለ ታሪክምና ዝና ያሎት ሰው ኖት። ወደፊት ስለ እርሶ እናወራለን፣ ስላሳለፉት ታሪክ። እንዳውም አንዳንድ አካባቢ አንድ ሀገር ነፃ እንዳወጡም የሚነገር ነገር ስላለ በዛ ላይ ስለ ኦሮሞ ህዝብ ለኦሮሞ ህዝብ ይገልጻሉ። ዛሬ ግን የምንወያየው ስለዛች ሀገርና ስለ ኦሮሞ ህዝብ ትግል ይሆናል። መልካም። አቶ ቶልቻ፣ እስኪ በአሁኑ ወቅት የኢትዮጵያ መንግስት ነፃነት እንዳለም ወጥቶ ገብተው ሰርተው ተወዳድረው በነፃነት መናገር እንደሚቻል እየገለጸም ይገኛል። ወያኔ እያካሄደ ያለውን የፖለቲካ ሂደት ተቃዋሚዎች በፖለቲካ እንደተሸነፉ አድርጎ ይገልጻል። ወያኔ እንደ እውነት የፖለቲካ በላይነት ኖሮት ነው ተቃዋሚዎችን እያሸነፈ ያለው? ምን ይሉኛል? Dhugaadha. Iyyoo biyya sana keessatti miidiyaa adda addaatiin warri miidiyaa of harkaa qaban waan hunduu isaan argeera. Waan adda addaa dubbachuudhaan waan yeroo adda addaa waan adda addaa dubbatu, akka biyya sana keessa mirgi akka jiru, biyya sana keessa dimokiraasiin dhugaa akka jiru akka gaariitti afarsaa jiru. Ergamtoota isaanis immoo biyya alaatti erganii namoota baay'ee qabu, biyya alaa kana keessa waan adda addaa hojjechaa jiru. Biyya kana keessa beekamaadha akka dimokiraasiin hin jirre, akka namoonni hidhaman, akka ijoollee qabdeet ijoollee waggaa 8tiiti eegalamee kan mirga isaanii gaafatan akka geeffamaa jiran beekamaadha. Karaa adda addaatiin warreen kanneen mirga dhala namaa gabaa eegalan hundi gabaasaa akka turanidha. Biyya sana keessa akka mirgi namaa hin jirre, mirgi dhala namaa eegamaa akka hin jirre beekamaadha. Haa ta'u, akkuma jette filmaata amma deemaa kana jiruu fi akkasumas tilmaamuun nama dhibu, eenyu akka moo tilmaamuun nama dhibu. Maaliif akka biyya kanaa fair and free election yookiin fair and free or free and fair election kan jedhamu biyya sana keessatti waan hin jirreef, gara fuulduraatti jiraachuu waan hin dandeenyeef filmaata dhufu kanaaf akka isaan mo'an beekamaadha. Biyya sana keessatti akkuma ilaallu 70% yookiin 80 uummanni biyya sana keessa jiraatu uummata baadiyyaati. Uummata baadiyyaa kana immoo qabataniiru. Indirectly dirqisiisaniiru uummata baadiyyaa sana. Uummanni baadiyyaa kan inni dirqame qotee bulaadha. Qotee bulaan harka lafa jalaatiin yoo isaan hin fille yoo ta'e xaa'oo yookiin madaabaraa yookiin immoo fertilaayizarii argachuu waan hin dandeenyeef dirqamaan isaan filuutu irra jira. Sagalee isaan hin kennine taanaan madaabaraa yookiin xaa'oo sana hin argatani. Kanaaf warri uummanni baadiyyaa isaan mufila jechuudha. Karaa biraattis immoo namoonni fakkeenyaaf barattoota ijoollee baratanii yuunivarsiitii yookiin kolleejjii adda addaa irraa barataniitu jiran kana warra fixanii sagalee isaanii yoo hin kennine yookiinis immoo miseensa isaanii yoo hin taane hojiillee akka hin arganne beekamaadha. Waan akkasiitu deemaa jira. Kanaaf warri morminoonni biyya sana keessa jiran bakki itti aktiivii ta'an yoo jiraatanillee naannoo Finfinnee kana naanna'ee garuu maqaa dimokiraasiitiin. Bakka warri mirga dhala namaa eegan, warri taajjabnoonni bakka jiran kanatti isaan sana xinnoo lakkisuu danda'u. Baadiyyaa keessa bakka biraatti isaanumatu mo'uu danda'a. Indirectly dirqisiifamaniiti yeroonni kun immoo karaa Oromoo ilaalte OPDO qabatan malee jiraachuu illee hin danda'anii. Baadiyyaa keessa isaantu qabaa fi uummanni kun, uummanni Tigree kun uummata 3%, uummanni 3% biyya sana mo'uu kan dandeenye beekamaadha. Kanaaf filmaata amma jiru kanaaf naanna'ee deemee deemetu isaanumatti akka mo'anitti kan tilmaamamu. መልካም፣ እንግዲህ አቶ ቶልቻ እንዳሉት እርስዎ ያው ህወሓት ወይም ወያኔ ተመልሶ ስልጣን እንደሚይዝ፣ እንደሚያሸንፍ፣ ምርጫው ውሸት እንደሆነ ነው እየገለጹ ያሉት። TPLF የኦፒዲኦ ባለስልጣናትን በመላው ዓለም አሰማርቷል። ወያኔ ለምርጫ እየተዘጋጀ ባለበት በአሁኑ ወቅት ለምን መላክ አስፈለገው? ወያኔን ያሰጋው ነገር ምንድን ነው ይሆን? Gaafii gaariidha Iyyoob, gaafii bayeessa. Yeroo akkuma beekamu OPDOn ergamtuudha. Ergamtuudha malee sagantaa mataa isaanii baafatanii, karoora mataa isaanii baafatanii bakki isaan deemanii wanti isaan hojiirra oolchan tokko hin jiru. Kana Tigiroota, sagantaa Tigiroota. Tigiroonni sagantaa kana kan baasanii fi agartee biyya keessa deeggaraa hin qabanii, deeggaraan isaan deeggaru hin jiru. Uummanni biyya keessa jiru kun isaan hin fudhatu. Yeroota kana bakka bu'oota, karaa bakka bu'oota Oromoo yookiis immoo ergamtoota isaanii kana biyya alaatti erganii, yeroo erganii bakka walgahii godhan kanatti viidiyoodhaan waraabanii uummata biyyaa sana gowwoomsuudhaaf, uummanni inni biyya keessa jiru kun, uummanni inni alaa jiru kun, uummanni diyaasporaa kun uummata baratee jira, uummata baay'ee jira. Biyya sanatti karaa TVtiin jara sanatti yoo agarsiisanii uummanni isaa wajjin jira kan jedhu, akka isaan deeggaru kan jedhu olola kanaa facaasuudhaan malee waan biraatiin miti. Gara biraatiinis immoo Oromoo biyya alaa jiru kana karaa adda addaatiin gartee dadhabsiisuu, wal lolchiisuudha akeekni isaanii. Maalinni fakkiin isaanii biyya alaa kana namoota adda addaa, namoota tokko tokko waan qabaniif karaa isaanii sanatti gargaaramanii waan adda addaa gochuudha. Asuma naannoo ani fadi jiraannu kana keessatti, fakkeenyaaf, abbaan duulaa naannoo kana dhufeera. Abbaan duulaa naannoo kana dhufee gara Minisootaa jira. Namichi siyaasa keessa waan ture waan beekuuf Oromoo kana walitti wal lolchiisuudha jecha warra qopheessitoota, warra OMN warra qopheessan, reediyoo jechuudha. TV Oromoo warra qopheessu OMN jechuudha. Warroota sana koottaa wajjin nyaanna jedhee waamuun, ijoolleen sunis dhaquun Oromoo ala jiru kana akkam amma garaa madeesse, amma isaan nama xinnoo walitti fide, wal komachiisu, walitti mufachiise hin agarsiisa. Kuni isaaniif injifannoodha. Waan akkanaa kana gochuun isaan bu'aa keessaa argatu. Kanaaf akeekni Wayyaanee, akeekni jara kanaa, kan isaan barbaadan, kan isaan godhan Oromoo wal lolchiisuu yoo danda'an. Yoo ta'e immoo uummata ala jiru kana karaa adda addaatiin gargaarsa adda addaa isinii kennina jedhanii, lafa isinii kennina jedhanii, yookiin immoo mana kottati biyyatti ijaarrataa jedhanii gara isaaniitti harkisuudha. Kanaaf biyya alaa keessa waan deddeemaa jiran natti fakkaata. እንግዲህ እንዳሉት የኦፒዲኦ ተላላኪ ነው ብለዋል። በዲሲ እና በሚኔሶታ አካባቢ ይህ አባዱላ ገመዳ ተዘዋውሯል መሰለኝ እና በሚኔሶታ ያደረገው ስብሰባም ላይ እንደው የኦሮሞ ተወላጆች ሲቃወሙት ሰምተናል። ምንድነው ትርፉ? ምንድነው ጥቅሙ? አንደኛ ይዘው የመጡትን አጀንዳ በስነ ስርዓት ለዚህ ህዝብ ማድረስ አልቻሉ። ህዝቡም አልተቀበለም እና የህወሓት እንደው ውድቀቱን አያሳይም? ኦፒዲኦስ እንደው ተፈላጊነት እንደሌለው በኦሮሞ ህዝብ አልተረጋገጠለትም? እንደው ቅድም ያነሱት ሚዲያ አለ፣ እንደ አንድ ጋዜጠኛ ተጠግቶ ሀሳብን የመጠየቅ፣ የመሰብሰብ ኃላፊነትም ግዴታም አለበት። ከዛ እንደዛ ነው እኔ የምመለከተው እና እንደው ምን ይላሉ እርስዎ? ውስጤ ያልኩት የኦፒዲኦ በአሁኑ ወቅት እንደው ይዞት የመጣውን አላማም ለዚህ ህዝብ አላስተላለፈም። ምንድን ነው ጥቅሙ? ኪሳራ አይሆንበትም? ኦፒዲኦስ በኦሮሞ ህዝብ እንዳልተፈለገ፣ በውጭም እያልተፈለገ መሆኑን ተረጋግጦለት ይሆን? Okay, gaafii gaariidha Iyyoob. Maal fi OPDOn har'as taanaan kaleessas taanaan uummata biratti akka hin fudhatamne obbeeka. Duraan iyyuu irra deebi'ee ibseera. Ergama dura sonnaa ijaaramu calqabaa qabee ta'u onnaa ijaaramu akka ergamu malee akka inni sagantaa baafatee bu'aa buusu miti. Maaliif warroonni OPDO keessa jiran abbaa duula irraa qabee hundi isaanii amma warri jiran kana walaalte. Gaara kaabaa keessatti dargii jiraachisuudhaaf jedhanii warra gaara kaabaa keessatti warra booji'amanii gaafa booji'amanii shaaba fi jara kana tiroota harkatti gaafa booji'amanii biyya Oromoo keessa seenuudhaaf nama afaan Oromoo dubbatu waan isaan barbaadaniif Oromoo ittiin garboomsuudhaaf jarri kun xiqqaa waan taatee wayyaaniin maqaa kanaan of jalatti booji'amtoota isaanii ijaaranii biyya kana qabatan, biyya Oromoo qabatan. Kanaaf ergamaadha. Wanti isaan godhan ergamuu qofa. Ergamanii waan godhuun isaan irra jiru godhaa hoo jedhan jedhu. Fakkeenyaaf yeroo master planii jedhanii ijoollee fixan kana warri tarkaanfii kana warri fudhatan kan ergan Oromoota. Fakkeenyaaf Tasfaayee Konee Tasfaayee Dinquu namni jedhamu OPDOdha. Hadiree jara kanaati ijoollee hamboo kan fixe namicha kana bakka adda addaatti kan ficcisiisan ijoollee warra OPDOdha. Kanaaf ergamtoonni kuni uummata biratti jibbamoota. Oromoodhaan miti kan dhaabbatan. Oromoodhaaf kan dhaabbatan odoo ta'e odoo Oromoon Oromoon qe'ee irraa onnaa buqqa'u daraaramni ammana hin jenne onnaa irra ga'u biyyoota adda addaa keessa biyyoota keessa jiraachuu dadhabee biyya itti dhalatee itti guddate keessatti jiraachuu dadhabee biyyoota ollaa keessa takka takkaan funaannamee biyyatti onnaa dhumu onnaa rakkoon irra ga'u warra waa tokko dubbachuu danda'an miti. Magaalaan Oromiyaa Finfinnee irra biyya biraa bakkee biraatti onnaa dubbatu warra waa tokko jechuu danda'an miti. Ijoolleen isaanii innaa biratti dhumtu warra waa tokko jechuu danda'an miti. Sirumayyuu jara garaa ga'uudhaaf jecha warri dhuman kun hattoota saamtota kan jedhan dabarsani. Jedhe abbaan duulaa namicha jiru kun. Kanaaf yeroonni kun bakka hundatti salphachuu malee bu'aa isaan argatan hin jiru. Bu'aas hin qaban. Akkuma siyyatti amma biyya kana dhufuun isaanii kasaaraadhaaf dhufan malee Oromootti dubbatanii Oromoodhaaf bu'aa fiduu yookiis immoo dhaaba isaanii TPLFidhaaf warra isaan erge sanaaf bu'aa fiduu hin danda'ani. መልካም እንግዲህ እንደሚታወቀው የኦሮሞ ሕዝብን የሚወክሉ ድርጅቶች አሉ በሀገር ቤት ውስጥ የሚንቀሳቀሱ በተለይ በፕሮፌሰር መረራ ጉዲናና በአቶ ቡልቻ ድርጅቱ በአሁን ሰዓት አንድ ሆነው በአንድ ስም ነው የሚጠሩት። የኦሮሞን ሕዝብ ወክለው ይንቀሳቀሳሉ። እንደው ሁል ጊዜ የሚጮሁት ነገር ወያኔ አላንቀሳቅስ አለን፣ ከህዝባችን ጋር እንዳንገናኝ እያደረገን ይገኛል፣ ነጻነት የለም፣ ህዝባችንን ወይም አባላችንን እያሰረ እየገደለብን ይገኛል እያሉ ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና አቶ ቡልቻ በተለያየ ሚዲያ ሲገልጹ እንሰማለን። በአሁኑ ወቅት ደግሞ በውጭ ያሉ ረጅም ዓመት የኦሮሞ ህዝብን አታግለው ያታገሉ እናታገላለን ብለው ቃል ገብተው የነበሩ የኦሮሞ ተወላጆች ገብተን ለውጥ እናመጣለን በአገር ቤት የሚል ነገር እየተሰማ ይገኛል። በዚህ ጋር አገር ቤት ውስጥ ያሉ የኦሮሞ ድርጅቶች መንቀሳቀስ አልቻልንም፣ አባሎቻችን እየታሰሩ ነው እያሉ ነው። ስንመለከትም አቶ ኦልባና ሌሊሳና አቶ በቀለ ገርባ የዚህ የኦሮሞ ድርጅቶች አይን የነበሩ ሰዎች በእስር ቤት ይገኛሉ። ህወሓት በተለያየ ታርጋ ለጥፎላቸው እያሰቃያቸው ይገኛል። ምን ለውጥ ለማምጣት ነው? እውንስ እንደው የኦሮሞ ህዝብ ምን ይጠብቅ ከነዚህ ከውጪ ወደ አገር ቤት ለመግባት ከተዘጋጁ የኦሮሞ ተወላጆች? Iyyuu galatoome gaafii gaarii na gaafattee akkuma jette waa'ee Olbaanaa Leellisaa fa'aa irraa ka'uudhaaf Olbaanaa Leellisaa fa'aa reefu kan isaan qabamanii garuu isaan fuuldura qabamanii kan hin beekamne eessa jiraachuu isaanii kan hin beekamne bakka adda addaatti kan du'an namoonni hedduun hin jiru. Namoota jechuun akka Lammeessaa Boruu fa'aa, kan akka Kaasahuun fa'aa, kan akka Guutuu Caalii fa'aa namoonni hedduun kan namni hin beekne bara 91 qabanii 92 qabamanii eessa kan hin beekne kan akka Darajee Dabee fa'aa namoonni hedduun hin jiru. Qabamuu isaanii malee eessa ga'een isaanii kan hin beekamne. Kan biraa warroonni biyya keessa jiran dhuguma Maraaraan fa'aa sochii hin dandeenye yookiin Abbo Bulchaan fa'aa sochii hin dandeenye. Uummanni sun garuu uummanni inni barbaadu gartee Maraaraan fa'aa kaleessas taanaan Itoophiyaadhuma warra qabsaa'anii Maraaraan qualityn inni qabu kaayyoon isaa isuma kaleessaa sana kaleessas biyyasoo keessa ture hammas bakkuma sana jira Oromoodhaaf kan qabsaa'an hin jenne Oromoon bilisa baatan hin jenne. Mirga Oromoo gara Itoophiyaa keessatti argama kan jedhu sana fudhateetu amma ammaatti jira. Sanaan immoo waggaa 7 hidhameera. Obboleessaa inni hangafnis biraa du'eera. Amma ammaatti sana waan jira. Egaa isaanis socho'uu hin dandeenye uummata amma ta'e hin qabu garuu fedhiin uummataa dhaloota amma lafaa ka'e kana dhaloonni amma generation amma ka'e kuni waa'ee qubee generation kuni bilisummaa malee waan biraa waan isaan hin beekan hin jiru. Warroonni kaan immoo warroonni immoo akka sadarkaa kiyyaan jiran kaleessa dhaaba sana keessa kan turan dhaaba kanaaf. Bilisummaa uummata Oromootiin hojjechaa kan jirani bilisummaa uummata Oromoo feena malee gaafii maraaraan amma deemu kana yookiin abbuu bulchaan deemu namni deeggaru hin jiru. Haa ta'u sana kanumaa yoo bira detail waan isaanii keessa ol seenuu baate, warri immoo ala jiran kana, warri ala jiran kun immoo waggoota dheeraa, waggoota 40 ol qabsoo kana keessatti dadhabanii, qabsoo kana keessatti yeroo isaanii dabarsanii, uummata Oromoo illee kakaasanii, har'a deebinee Wayyaanee wajjin hojjennaa, Wayyaanee wajjin deebinee Itoophiyaa dimokiraasii kan jedhu gonkumayyuu ta'uu kan danda'u miti. Ta'uu hin danda'u. Yeroo adda addaa akkuma ati amma kaafte sirraa duwwaa doon ta'in bakka adda addaarra obbo Leencoon biyya Itoophiyaatti deebi'anii mirga dhimmee uummata kiyyaa falma kan jedhu yeroo adda addaa miidiyaa adda addaarra dhaga'eera. Dhiyoodhuma kanallee VOA gubbaarratti dhaga'eera. Haa ta'u garuu wanti nama dubbisu biyyatti galuu isaanii odoo hin ta'in waan yaada isaan waggaa meeqa fuuldura duubatti deebi'anii qabsoo kana har'a ani qabsoo hidhannootti namanuu jedhan. Qabsoo hidhannootti namanuu, qabsoo Wayyaanee kun Wayyaanee gammachiisuudhaaf malee waan biraatiin miti, qabsoo hidhannootti hin amanu, qabsoo hidhannoo dimokiraasiin fidu, dimokiraasiin jiru biyya hin jiru, dimokiraasiin odoo hin jiraate odoo ta'e namni alaa kun iyyuu akkasitti rakkatu, Oromoon rakkannillee biyya hin baanu. Haa ta'u garuu duubatti deebi'ee ta'u yoo si ilaalu bara 91, 92 carraa guddaatu ture. Obbo Leencoon filmaatatti yeroo sana chaartarrii mootummaa ce'umsaa Wayyaaneen ofiishiitti barcuma 32 qabattee, ABO barcuma 12 kennitee, maqaa Oromootiin kan ijaaramu hunda walitti gara barcuma 16, 17 wannaa kennitu sana ofii isaanii barcuma 32 wannaa qabattu akka filattuun beekti. Haa ta'u garuu yeroo sana obbo Leencoon filmaatatti yonnaa dhiyaatu prime ministeriidhaaf yeroo heerramu yookiin nominate yonnaa ta'u hin qophoofne jedhe. Jechi isaa gaarii ture. Haa ta'u garuu gara fuulduraatti yeroo biraa walgahiin galma yuunivarsiitii Finfinnee keessatti walgahii guddaa yonnaa godhame 91dha yeroon kun. Jaarsonni Oromoo baadiyyaa Oromiyaa yookiin immoo godinaalee Oromiyaa kutaa 11 keessaa dhufanii, bakka adda addaatti beektonni dhufanii isaan fuulduratti yonnaa dubbatu, ati yeroo filmaataaf dhiyaattu prime ministeriidhaan nominate yonnaa si godhan hin fudhadhuu jette. Maaliif kan jedhu, maaliif didde kan jedhu namni gaafatee ture. Egaa namoonni amma wanti sun yeroo ammaa record illee ta'ee hin jira. Namoonni baay'eenis, namoonni dhaaba kanatti beekan, active 91 nan namoonni active ta'an waan kana hin beeku. Dabballoonni dhaaba kanaaf hundi isaanii, hoogganoonni dhaaba kanaaf hundi isaanii hin beeku. Obbo Leencoon deebii naa deebisu gaafa gaafii kana akka uummanni Oromoo na gaafatu nan beeka. Garuu Adda Bilisummaa Oromoo kan qabsaa'e baadiyyaa fi bosona Oromiyaa keessatti dhumaa kan ture bilisummaa uummata Oromoo fi malee aangoo siyaasa Itoophiyaa qabatee Itoophiyaa bulchuu miti. Ani gaafa sana iddoo filamee Itoophiyaan bulcha. Itoophiyaa lafan Oromoo miti. Kanaaf fedhiin keenya, fedhiin Adda Bilisummaa Oromoo, kaayyoon keenya abbaa biyya keenya irratti abbaa biyyaa ta'uudha. Oromiyaa walaboomte ijaan arguudha. Kanaaf nuti Oromoon filmaata Itoophiyaa godhamu keessatti aangoo siyaasaa poolitikaa qabannee Itoophiyaa bulchuu miti kan jedhu deebise. Kun waraabamee jira. Jechi kun ijoollee Oromoo hunda isa faana adeemsiseera. Isas immoo obbo Leencoon akka uummanni Afrikaa Kibbaa Mandeellaa isa laalchiseera. Kana qabatee ana dabalatee ta'u yeroo sana kana qabannee bakka adda addaatti Leencoon akka fakkiitti kana jedhee uummatni hundi bakka deemutti waan kun akka quotation ta'e dubbataa ture. Kanaan dargaggoonni Oromoo bakka adda addaatti dhumaniiru, qabsoo kana keessatti seenaniiru, ijoolleen baay'een dhumaniiru. Egaa kana afaan kana dubbate kun har'a as deebi'ee ta'u qabsoo hidhannootti namni nu jedhe. Kuni jechuun mataa isaatiin crime, yakka. Crimeiin kan hin caalu hin jiru, qabsoo Oromootti koosa kun. Akkanatti lakkaa'utti akka biyyaatti. Kanaaf haa ta'u garuu mootummaa uummata Oromoo ajjeesaa jirtu kana, Wayyaanee barattoota Oromoo ijoollee waggaa 8tii qabdee fixaa jirtu kana wajjin taa'ee sanan Oromoodhaaf bu'aa fida. Oromoon kan bu'aa fida kan jedhu natti mul'atu, ta'uu hin danda'u. Haa ta'u garuu yeroon isaan darbeera. 91 yeroo uummanni Oromoo miliyoona lakkaa'amu isaan duuba jiru sana, waraanni Oromoo kumaan lakkaa'amu isaan duuba jiru sana, namoonni hedduun onnaa isaan duuba jiru sana yeroo isaan darbe. Amma garuu uummanni dhaanumti kun namni ufumaa galuuf yoo ta'e malee namni nama fudhatus, namni isaan fudhatus waan jiru natti hin fakkaatu. Akka namni beekutti, odeeffannoo kan qabutti uummanni darbeera. Gaafiin Oromoo bilisummaan abbaa biyyaa sana ta'uu malee filmaata Itoophiyaa keessatti wajjin jiraachuu miti. Waa'ee isaanii kanuma jedha. መልካም፣ እንግዲህ እስኪ በዚህ ዜማ እረፍት እናርግና ወደ ቀሪው ጥያቄ አመራለሁኝ። መልካም ቆይታ አቶ ቶልቻ። Ilaala yeroo kana diinarraa malee walirraa dubbachuun nama barbaachisu akka hin callifne akki qabsoon keenya itti deemaa jirtu garri qabsoon keenya itti deemaa jiru akka gurra lamaan qabatanii iyyan kan nama yaachisu wanirraa dubbannu warrirraa dubbannu bofa afaa jalaa jawwee qabsoo keessaa warra qabsaa yoo takkaawwan ofii nyaata kaan diina nyaachisu. Warroota kanneen warri dubbiin kiyya kallattiin laalchisu qabsaayaaf qabsooytuu sabboonaaf sabboontu warra biyya ufii warra saba ufii onnirraa jaalatu jechi kiyya kuni tokkollee laallatu warri jechi kiyya kallattiin laallatu jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka inni dhaabatu dhugaan jirti dirre osoo ijaan garruu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre. Saba ofii gurguruuf labbaa labuu boolla ofii qotetti ajajabuu isaa jennaan silaa diddanii isaa jennaan silaa diddanii ina hambaa namaa hin qabne masaytanii biyya biddanii nama qawwee qabatee wajjin harka qullaa afaan duwwaa wal dorgomuun guddoo jajjabduu karaa fagoo wajjin yaadan yeroo xiqqoo boodaa wal dhabduu akka kalee barattan sanaa saba diinaa afaan keettanii ufii biraa dheefa jalqabdu boolla harkaan qottanii silaa gatiin fageessinaa meedhiisaa booda ufii itti jajjabdu. Siyaasa markaba kan namni yaabbate walittiin daldaluu gabaa baara gubbaa yoo siyaasaan tantee gabaa gaarii baaftee addunyaa irratti madaala sii kaafte ilaa fi ilaameen ilaamaa siyaasaa ilaamtee dhukaaftee rukuttee diina kee kuffiftee mancaaftee yoo siyaasaan tantee si harkatti laaftes abdii hin kutatin filannoo hin qabda yoo onnee qabaatte hidhannoo qawweetiin bakka kuftee kaaftee gurguruu dandeetta gabaa irra baafte gaafni dubbii hin badu yoo hidhannoo tante hiikattee facaafte yoo waraana kan kee gargarii tamsaafte diina kan kee waliin karaa nagayaatiin qabsoofa jechuun yoo harka kee qullaa qulqulluu rarraafte gaafa san dhamaatee uummatas dhamaafte nageenyi hin jiru wayyaaneen obbaafte ija banii ilaalii waraanaa gaadii ka wayyaaneen har'a uummata bobbaafte waa beenatii miti bari ilkaa adabe ilkaan miti bari irgaa adabe akka sabni keenya kalee itti cabe akki sabni keenya kalee itti cabe minilikii kaatii hanga wayyaanetti kennumatu kenna diina jala qabe nama ajiifannu ufumaa wal hirree ufumaa wal cirree diina baafne turre hanga har'aan tanaa haa falmannu malee akka sabni gabroome falmatu tokkotti falmataa hin turre tokko diinaa loluu tokko diinaaf Lola tokko biraa dheessee taa biyya ala kun hirribaan kaane rafaa jira gola. Bilisummaan dhiigaa waan hin dhufne tolaan bilisoomuu feenaan akka sabni gabroome falmatu tokkotti walii galaa lola dhugaan jirti dirre osoo. ተወዳጁን ድምፃዊ ኡመር ሱሌማንን ከልብ እናመሰግናለን። እውነት አለህ በሜዳ ላይ እያለ አዜሟል። እንደው አቶ ቶልቻ ቅድም ሲያነሱ አቶ ሌንጮ ለታ ለጠቅላይ ሚኒስትርነት ታጭተው ነበረ። እሳቸው እኔ እኛ ወይም የኦሮሞ ሕዝብ እየታገለ ያለው በራሱ በአባቱ ቀዬ ላይ ባለቤት ለመሆን እንጂ ኢትዮጵያን ላስተዳድር አይደለም። ጠቅላይ ሚኒስትር ከሆንኩኝ ኢትዮጵያን ላስተዳድር ነው ብለው ነበረ። የዛን ጊዜ እንደ ማንዴላ ቆጠርናቸው አሉ። እንግዲህ በአሁኑ ወቅት እንግዲህ በጦር ሜዳ ወይም በውጊያ አላምንም፣ ሌላ ሀገር ለመመስረት አቋምም የለንም ብለዋል። በአንድ ወቅት ደግሞ የኦሮሞ ህዝብ ባርነት ውስጥ እንደወደቀ ነፃነት እንደሚያስፈልገው ሲናገሩ ነበረ። አቶ ሌንጮ አማርኛ ለመናገር እንኳን በጣም የሚጠየፉ ሰው ነበሩ። ዛሬ ያ ስርዓት ህወሓት ለ23 ዓመት የቆየ ስርዓት ነው። ምን ተለወጠ? ትናንትናም ሲጠየፉት የነበሩት አማርኛን ዛሬ አቀላጥፈው ከአማርኛ ተናጋሪ የበለጠ እሳቸው እየተናገሩ ይገኛል። ኢትዮጵያን ሀገርን ላስተዳድር አልፈልግም፣ የኦሮሞ ምድር ነው የማስተዳድረው ብለው ነበረ። እርስዎ አሁን እንደተናገሩት ታዲያ አሁን ኢትዮጵያ ከዛ ሀገር ውስጥ ወጣች ወይስ ሌላ ኢትዮጵያ መታ ይሆን? Gaariidha. Yoo waan jiru hundumaa odoo ittiin dabaliin odoo irraa hin hir'isiin uumaan fixeera. Waan nama jiru agaan nama jiru lafa kaa'e. An obbo Leencoon akka namaatti obbo Leencoon lamaa rakkoon irraan qabu. Garuu akka Oromootti haala Oromoo irraa haala qabsoo kana keessa ture irraa cabiinsa Oromoo irraa dadhabinsa Oromoo irraa gochaa inni kaleessa gochaa ture irraa daagaluun hin danda'u. Waan maaliif waan inni akkana godhu maal akka hojjechaa jiru daagaluu hin danda'u. Ani maaliif dhaaba kanaaf haaraa miti. Dheeraa irraa qabee ijoollummaa kiyya irraa qabee san beeka dhaaba kana. Waliinis illee waan baay'ee tureera waan baay'ee argeera. Haa ta'u garuu uummanni Oromoo Leencoo shakkii kanarraa qabaate ani waan baay'een sitti himuu danda'a. Maaliif yeroo baay'ee gaafiin adda addaa Oromoo maaliif dadhabe qabsoon Oromoo maaliif dadhabe kan jedhu bakka iddootti qabsoon Oromoo maaliif dadhabe kan jedhu duubatti deebinee laaluu iddoon ta'e yeroodhuma gabaabaa yeroodhuma Leencoo fa'aa kanarraa kaanee tonnaa laalli waraanni adda bilisummaa Oromoo kaambiin galuun dadhabina guddaadha. Dadhabina guddaadha. Sanaaf qoodni Leencoo illee baay'ee guddaadha yeroo sana. Liidarii tokko immoo uummata tokko bilisaan gahuudhaaf uummata tokko ajjeesuudhaaf yookiin immoo bakka fedhiisa sanaan gahuudhaaf liidarii murteessadha. Sana hunda dhageenyedha. Kana yeroo biraa bal'inaan dubbachuu hin danda'ama. Haa ta'u garuu uummanni Oromoo Leencoo kan bare kana dabalateetu bara 1994 yeroo biyya keessatti obbo Ibsaan fa'aa hidhamanii obbo Ibsaa hidhamuu ittisuuf bakka nuti barbaadamnutti bakka ijoolleen Oromoo dabballeen Oromoo barbaadamtee ajjeefamtutti yookiin bakka waraanni Oromoo 20,000 ol mana hidhaa keessa jirutti obbo Ibsaa hiikaati ana hidhaa jedhee gaafa inni Finfinneetti dhufee toora kenne gaafa sana dugdi nu citee ani bakka hin jirutti yeroo sana lagan jira. Ijoollee Oromoo yeroo sana qabanii too Leencoon eenyu akka ta'e sana baran. Maaliif bakka nuti barbaadannutti inni asii deebee too Kanaada dhaabbalee dhaqee waan wayyaanee tal kennuuf hin turre. Odoo namni kumaata meeqan du'aa jiru dhumaa odoo jiru. Haa ta'u garuu sana booda amma ammaatti waan hojjetamaa ture dhaaba kana keessa maal akka hojjetamaa ture I don't know hin beeku. Qabsoo Oromoo liidarii dhaaba kanatti ajjeese jechuudha jechuu danda'ama. Hundumaa shakkiin qabu. Kanaaf fedhii inni qabu waan inni barbaadu naan galu. Yeroo darbee miidiyaa kana miidiyaa gubbaarratti akka dhageette amma biyya waggaa meeqan biyya alaa kana taa'aa biyyi kun hin qorraa nan gala. Galuun waa rakkoo hin qabu garuu qabsoo Oromoo ajjeesanii galuun irra hin jiru. Uummata konfiizii gochuun irra hin jiru. Uummanni kun yeroo ammaa wanti inni barbaadu bilisummaa isaa barbaada. Rifereendemii barbaada. Filmaanni 91 92 addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessa kan seeneef Sangalee mootummaan ce'umsaa sun kan ijaarame rifereendemiidhaaf. Rifereendemiin chaartariin sun kan ture waggaa 1 fi ji'a 6. Waggaa 1 fi ji'a 6 sana keessatti filmaanni godhamu yeroo sana uummata Oromoo rifereendemiidhaaf qopheessuuf ture. Egaa Wayyaaniin kana waan beektuuf bakka adda addaatti filmaanni sadarkaa gara gadaatti godhame hundumtuu bakka adda addaatti ABO waan mo'eef daftee rukutteetu keessaa baafti. Yeroo sana odoo rifereendemiin godhamee uummanni Oromoo bilisa akka bahu beekamaadha. Akkuma Eertiraa sana jechuudha. Kanaaf an haala yeroo sana Obbo Leencoo fi haala inni namni jechaa jiru, waan inni gochaa jiru nan argu, baay'ee na ajaa'iba. Kan na dhibu immoo kan isaa odoo hin taane, kan taallee odoo hin taane, warra jala harka rukutuuf kanatti nu dhiba. Akka waan bu'aa guddaa godhee Oromoodha, akka waan bu'aa fidu, waan na barbaanne hojjenna, waan nutti fakkaate Oromoodha waan bu'aa buusu tokko hojjenna. Wal fuuldura hin dhaabbannu kan jiru falaasama tokko qaba. Wal fuuldura dhaabbachuun gaarii miti. Garuu waan Oromoodha bu'aa fida wanni kun, ijoollee Oromoo akka firee habbu harcaa turte, namoonni meeqa itti dhumaa turanii, dhiigni nama meeqaa akka bishaanii gadi dhangala'aa ture. Har'a mootummaa Itoophiyaa wajjin naqanii mootummaa ijaaranii akka Itoophiyaatti jiraachuudha. Kana erga ta'e maaliif qabsoo keessa seenuun maaliif barbaachise? Uummanni Oromoo kana hunda du'uu maaliif barbaachise? Yaa ta'u immoo galuu barbaadan immoo bulchaa wajjin maaliif hin jiraanne? Maraaratti maaliif hin makamne? Akka Itoophiyaatti jiraachuu barbaadan? Oromoo maaliif oggorsu? Gara biraan guyyaa gammachiisuuf jecha ani ABO miti, ABOdhaan garaagarummaa qabna jedhaniiti interview keenyaa turan durata. Garuu alaabaan isaan qaban immoo alaabaa Rabbi itti fuudhe sana, maqaa dhaaba kanaa ta'e, warri dhaadatu hundumtuu alaabaa sana qabatu. Ishillee ofirraa hin jijjiirre. Egaa gabaabumatti akka hojiitti wanti jijjiirame hin jiru. Waan isaan barbaadan fedhii isaanii amma ammaatti naan galu, anaafis uummata Oromootiifis hiphoodha kun. መልካም። እኔም ለአቶ ሌንጮ ለታ ትልቅ ክብር አለኝ። እንደው እንደ አንድ ግለሰብ ስንመለከታቸው አቶ ሌንጮ በዛ ሰዓት የስራ ድርሻቸው ምንድን ነው? የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሊቀመንበር የነበሩት ባልሳሳት ሌላ ሰው ናቸው። አቶ ገላሳ ዲልቦ ነበሩ። አቶ ሌንጮ ለታ በምን ምክንያት ከኢትዮጵያ መንግስት ጋር ሊደራደሩ፣ ለጠቅላይ ሚኒስትርነትስ እንዴት ሊመረጡ ቻሉ? በዛ ወቅት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ፕሬዝዳንት የት ነበሩ? ሌላው ባርነት ውስጥ ያለ ህዝብ ባሪያ ነህ ተነስ ተብሎ በርካታ ልጆች ህይወታቸው አልፏል። ገሚሱ ከትምህርት ቤት ተባሮ መሀይም ሆኗል። የኦሮሞ ልጅ እየተሰቃየ ይገኛል። በተለያየ ቦታ ታርዷል። ለዛ ደም ለፈሰሰው ያ ልጅ፣ በርካታ የኦሮሞ ልጅ መስዋዕትነት ለከፈለበት፣ ህይወቱ የጠፋው ህይወት፣ እናት እንጨት ተሸክማ አባት ድንጋይ ፈልጦ ያሳደገው፣ ነገ ሰው ይሆንልኛል ብሎ ልጆቻቸውን ያስተማሩ ያሳደጉ ልጆቻቸውን በወያኔ ጥይት ሀረር የተቀጠፏል። ማን ነው ተጠያቂው? ማን ነው ካሳ የሚከፍለው? አቶ ሌንጮ ካሳ መክፈል አለባቸው? ህግ እስካለ ወደ ህግ እንዴት ነው የሚካሄደው? ይህንን ይገልጹልናል። ለማን ነው አቤት የሚባለው? እስኪ። Gaafii dura kaaftee fi dhaaba kana keessa hoogganaan dhaaba kanaa, hoogganaan Adda Bilisummaa Oromoo yeroo sana akkuma ati jette Galaasa Dilbooti. Galaasa Dilboo uummata Oromoo biratti garuu akkuma beekamu namni irra beekamu Obbo Leencoodha. Yookiin sababii addaatiin hin beeku akka inni Galaasa Dilboo caala beekamuu danda'e, garuu irra caala yeroo sana karaa biyya alaatiin nama waan baay'ee hojjechaa kan ture Galaasadha. Garuu biyya sana keessatti uummanni Oromoo biratti baay'ee kan beekamu Leencoodha. Kana waan ta'eef uummanni Oromoo akka biraatti ilaala. Haa ta'u gara filmaata sanattis gaafa dhiyaatanitti akka wanni itti yoo ta'e Leencoon beekuu akka beekumsaatti hafee hin qabu. Akka beekumsa, akka activityitti, akka waan tokko tokko hojjechuutti, waan tokko tokko piroojeektii gochuu irratti hafee qabu, beekumsa guddaa qaba. Eenyumtiyyuu kanarratti wanti inni quality inni qabu wanti irra jiru. Beekumsi isaa sun immoo Oromoodhaaf odoo bu'aa fidee bu'aan guddaa Oromoo bilisaan gahuu danda'a. Haa ta'u akkuma ati jette kanatti anumaaf illee namoonni baay'een akkasuma argeera. Na biraallee namoonni baay'een dhuman argeera. Beeka jeqiyyaanis argeera. Ijoolleen Oromoo akka malee dhumte. Dhumaatti salphaan turre. Waraanni kaampii keessatti, kaampii Giddaa Giraamuu keessatti ijoolleen dhuman, hoogganaa waraana sanaa dabalateetu, Araarsa fa'aa, Lammeessaa fa'aa dabalateetu namoonni dhuman hedduu ture. Asgeeraa keessatti Guutuu Caalii fa'aa yookiin Abbayyee fa'aa dabalateetu namoonni dhuman namoota salphaa hin turre. Namoota baay'ee dhaabni kun argachuu kan hin dandeenye yookiin Oromoon argachuu kan hin dandeenye namoonni kan sun kan dhuman. Namoota kanaaf waamma dhiiga waa'ee Oromoo innaa dubbannu dhiiga isaanii irra dhaabbanneeti. Afaan kanallee kan dubbannu dhiiga isaaniitiin kan dhufe. Waa'ee immoo eenyummaa Oromoo kun hundumtuu haa dubbannu. Kanaaf amma waa'ee isaanii sana akka wanni tokkotti ilaallee namni irra hin geenye, namni waa tokko irra hin geenye waan baay'ee jechuu danda'a. Waan argines guyyaa tokko Oromoo dhabee warri hin beelofne, guyyaa tokkotti warri Oromoo dhagaa gogoo godhanii hin beekne homatti hin fakkaatu, waan barbaadan jechuu danda'u. Garuu namni irra ga'e, namni waan meeqa keessa darbe kan hin jiru. Leencoo waan keessa waan baay'ee keessa darbeera, nan beekaa, waan baay'een isarra ga'eera, rakkateera, Suudanii keessatti bara baay'ee rakkateera. Nan beekaa, jireenya isaa Oromoodhaaf waan baay'ee dabarse yeroodha. Garuu har'a as deebi'eetu qabsoo Oromootti, qabsoo hidhannootti hin amanu jechuun eenyumayyuu nama qabsoo kana beeku nama garaa garaa maleessa. አንዷን ጥያቄን ዘለሉብኝ። ለማን ነው የሚከሰሰው? ካሳስ ማን ነው? የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አሁን ያሉት ሰዎች ውጊያውን አላምንም ወይም የኦሮሞ ነጻ ወይ ምንድን ነው የሚባለው የነጻ ሀገር መመስረትን እኛ አናምንም፣ ከኦሮሞ ነጻነት ግንባር ጋር ልዩነት አለን ብለዋል አቶ ሌንጮ። በዛ ወቅት የተፈጁ ያለቁ የኦሮሞ ወጣቶችን አቶ ሌንጮ ካሳ የመክፈር እንደው ሞራል አላቸው? በወላጆቻቸው ፊትስ እንደው የመቆም ሞራልስ አላቸው? Iyyoob, anumaafillee kun gaaffiidha. Garuu wanti nani jechuu danda'u, wanti nani straight godhee yookiin irra dhaabbadhee dubbachuu danda'u, maaliif biyya keessa akka uummanni alaa kun jiru miti. Uummanni biyya keessa jiran yoo xiqqaate namootuma alaa kanarraallee dabalatee, namootuma biyya jiran keessaa dabalatee ta'u, balballi balmanni Oromoon irraa hin du'in hin jiru. Maaliif namoonni baay'een dhumaa jiru, kanaan akka namni firii jalaa hin du'in Oromoo keessa jira jedhee dubbachuu hin danda'u. Namoonni biyya keessa jiru waan baay'ee akkatti gubatanii jiran natu beeka. Namni baay'een isin beeka. Amma uummata sana funda kooti jette, Leencoon uummata biyya kanaa galanii biyya sanatti filmaata keessa seenanii uummata kaleessa gatanii irraa deeman sana hunda fuuldura dhaabbatanii too, I don't know, hin beeku, naan galu. Dubbatanii waa tokko godhanii wajjin jiraatanii akka nagaatti deemanii galanii naan galu. Anaafillee gaaffiidha iyyuu. መልካም አቶ ቶልቻ፣ እንግዲህ ይሄ ሁሉ በአንድ በኩል ስንመለከት የኦሮሞ ሕዝብ ትግል ተንዛዛ የሚሉ ሰዎችም አሉ። ከመንዛዛቱ የተነሳም መሰልቸት እንደ እየሰለቻቸው እንደመጣ ነው የበርካታ ሰዎች የሚናገሩት። በዛ ምክንያት መሰለኝ ብዙዎች ወደ አገር ቤት ለመግባት ውጭ ይህን ያህል ዓመት ቆየሁ፣ እንግዲህ ብርድም አለ፣ ብርዱም አቃተኝ የሚሉ ሰዎች ሰምተናል ከመሪዎቻችን። እንደው የኦሮሞ ህዝብ ትግል ከምን ደረሰ? የኦሮሞ ህዝብ ትግል እንደ አስፈላጊነቱ እንደተፈለገ ለውጤት ሊበቃ ያልቻለበት እስኪ አንኳር የሆነውን ነገር ይንገሩኝ። እየቀጨጨ ነው የሚሉ ሰዎችም አሉ። ትግሉ ከምን ደረሰ? የኦሮሞ ህዝብ ትግል። Gaafii gaariidha iyyuu kana gaafatte. Waa'ee kana kaasuudhaan waan baay'ee ilaaluu hin dandeessinya. Dhuguma jas baay'ee dheerateera, waggaa 40 deemeera. Garuu kanaaf fedhiin uummata Oromoo galma ga'uu kan dadhabe maaliif innoo jedhamu, jecha gabaabaadhaan jechi tokko naan ibsu, akkuma eenyuyyuu deebisuu kan danda'u, jecha gabaabaadhaan deebisuu kan danda'u tokkummaa dhabuudha. Tokkummaan kaleessa ture, fakkeenyaaf qabsoo kana keessa Adda Bilisummaa Oromoo qabsoo Maccaaf Tuulamaa keessaa bahee jedhama. Kanaan akka bahe hin beekama. Haa ta'u garuu tokkummaan yeroo sana ture, tokkummaa yeroo Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa Arsii keessatti uummata Oromoo naannoo Arsii jiran kana bakka tokkotti fidanii, Islaama fi Kiristaana bakka tokkotti fidanii, Oromoon amantiidhaan addaan bahuun irra hin jiru jedhanii bakka tokkotti nyaachisan, yeroo sana tokkummaa gaariin ture. Yeroo sana tokkummaan jiru daraaree ture. Taaddasaa Birruu fa'aa duunaan achumaa tokkummaan sun hafe. Haa ta'u rakkoon yeroo sana rakkoon ture, amma rakkoo har'aan ture, rakkoo kaleessaa ture. Rakkoon kaleessaa ture bara 1978 waraanni dirree jiruu fi magaalaa keessa immoo warri magaalaa keessatti guruupiin magaalaa keessatti seeliin ijaaramee jiru, Baaroo Tumsaa fa'aa dabalatee too yookiin Magarsaa Badii fa'aa dabalatee, Leencoo fa'aa dabalatee gara dirreetti namaa wallabdii dhufe. Wallabdii dhufe sanaan wal diiggamuun achirraa jalqabe. Baaroo Tumsaa hin du'e, amma ammaatti akkaataa du'aatii Baaroo Tumsaa nafsi isaanii amaaru jaaranii sodoonni hin du'anii, Leencoonis qabateetuma jira, warri kaanis hin himne. Yeroo sanarraa qabee wal diiguun dhufe. Haa ta'u garuu inni sun darbee, tokkummaan sun hundumtuu darbee, bara mootummaa cimsaa keessa bara 91tti amma tokkotti ijaaramee ture. Tokkummaan sun deebi'ee uummanni kuniyyuu abbaa biyyaa isaa ta'uudhaan mirga isaa of harkatti galfachuudhaan baay'ee boonee ture. Abdiin nu harka geessee ture, nu harka geessee ture wanti barbaannu sun akeekni kun kaayyoon sun fedhiin uummata Oromoo, abdiin uummata Oromoo galma ga'ee ture. Yeroo sana nu jala darbe. Wanti nu jala dabarsee waan biraa maalinni waraanni bilisummaa Oromoo kaampitti galuudha. Sana booda waraanni keenya kaampii hidhaa mana hidhaa jira, isaan achitti itti marfamuudha, isaan dhumuudha. Zoonii adda bilisummaa Oromoo waajjira aanaa 120 keessatti kan banaman bakka jirutti rukutamuudha. Sana booddee warri kaanis immoo warra barbaadan immoo akka isaanii kan immoo paaspoortii itti kennanii gara biyya alaatti hojii deemaa, warri kaan immoo akka Nadhii Gammadaa fa'aa, kan akka Guutamaa fa'aa achitti hundaadhuma, warri kaan immoo kan akka hin baanu jedhan akka Abbayyee fa'aa yookiin immoo akka Lammeessaa Boruu fa'aa, kan akka Kaasoon fa'aa bakka gaarii hin beekamne yeroo sana bade. Sanaan boodas immoo sirumayyuu waraanni jiru sani dirree keessatti bakka Sumaalee, naannoo Sumaalee keessa oduma jiraatanii dirree qabatanii odoo jiranii mootummaa dippiloomaasii waan adda addaa rakkoo baay'eetu jira. Isayyuu achi gadi dhiifamee jireenya Afrikaa keessa jireenya naannoo saniyyuu jiraachuu dadhabamee gara qabsoon gara Asmaraatti galte jechuudha. Egaa yeroon santi kun duuba ta'anii wal ijaaruurra, shara walirratti ijaaruu, shara adda addaa ijaaruu, wal ijaaruurra, waan tokko tokko wal sirreessuurra deebamee qaamni adda addaa ijaaramee, qaamni ce'umsaa ijaaramee, wallabdiin dhufee achi deebi'amee jijjiiramni dhufee, jijjiirama duuba ta'anii warroota kana kan jiru jijjiirama duuba ta'anii oduma hojjetanii sana booda waraana adda bilisummaa Oromoo, waraanni uummanni dhaabni kun qabu hundumaa TV irratti bahamee gaazexeessaan Keeniyaa intarvii godhee waan adda addaa godhee waraana miidiyaa gubbaa irratti bahee wayyaanee irratti hojjettee hoogganaa isaa wajjin lichoo bukuraafanii wajjin dhaqanii wayyaaneetti galchan. Qabsoon kun akkasitti barbadaa'e. Akkasitti harka lafa jalaatiin. Namootni immoo dhaaba kana keessa jiran namoota baay'ee jechuun danda'ama. Har'a deebi'anii guruppii leencoo wajjin warri jiran hundi isaanii dhaabuma kana keessa turan. Dhaabuma kana keessa deemanii dhaaba kana naafessaa warra turan. Kanaaf qabsoon Oromoon deemsisaa as jiraa jiru kun kanarra ga'ee jira amma. Warri amma immoo guruppii nama jiru kunis immoo warumta safaraa jiru kunis dura qabsoo dura naafate deebisanii fayyisanii bakka tokkoon ga'uudhaaf yeroo fudhata, rakkisaadha. እንግዲህ እንዳሉት በአሁኑ ሰዓት የነበሩትን ችግሮች እየገለጹ ነው ያሉት። እንደው ይህ ህዝብ አሁንም ቢሆን የሚመኘው ነጻነት ነው። ለነጻነት ለማድረስ ይሄ ያለውን ሰራዊት ያለውን ህዝብ አንድ ላይ አቀናጅቶ በምን መንገድ ነው ነጻነቱን እንዲያይ ማድረግ የሚቻለው? ካለው ሰራዊት ጋራስ እንዴት ነው ሊቀናጅ የሚችለው? ውጤት ሊታይ የሚችለው በምን መንገድ ነው ይላሉ። Asirratti egaa agartee rakkoo hedduu ture. Waraanni amma jiru kun deebisee of ijaaruudhaaf yeroo fudhataa, akka salphaa miti. Maaliif, dhaaba sana keessa namummaa sababa adda addaatiin namoonni baay'een keessa yaa'aniiru. Guruupii miti amma wal fudhatanii kophaa ba'an kun salphaa sin turre, guruupiin jijjiiramaa kophaa ba'e kun salphaan turre. Sana deebisanii ijaaruudhaaf yeroo fudhata. Yeroo gabaabaa keessatti deebamee ijaaramee bakka tokko ga'uudhaaf hojii baay'ee barbaachisa. Yeroo fudhata. Kanaaf akka salphaatti wanta gochuun danda'amu, garuu abdii kutachuun namarra hin jiru. Uummanni keenya abdii kutachuun irra hin jiru. Qeerroon keenya abdii kutachuun irra hin jiru. Gara fuulduraa fedhiin uummata kana dargaggoota amma jirtu kanaan leadership gaafa dargaggoonni amma jirtu kun leadership dhuftee tokko qabatte qabsoon kun bakka tokko ga'uu danda'a. Ammaaf egaa gara fuulduraa waan ta'u walumaan ilaalla. ብዙ ጊዜ ስለ ኦሮሞ ሕዝብ ሳወራ አንዳንድ አድማጮች የኦሮሞ ሕዝብን ለምን ትወቅሳለህ? ለምን ድርጅቶችን አትወቅስም? ለምን leader ኦቹ ደካሞች ናቸው ብለህ አትናገርም? ይላሉ። እንግዲህ በተደጋጋሚ እንናገራለን። Leader ኦችን ራሳችሁን መርምሩ፣ ድርጅታችሁን መርምሩ እንላለን። ሳንል ቀርተን አይደለም። የኦሮሞ ህዝብ አሁንም የምንናገረው ነገር የኦሮሞ ህዝብ ምን ያህል ስራውን ሰርቷል፣ ምን ያህል ድርሻውን ተወጥቷል። ለምሳሌ የኤርትራን ህዝብ ብንመለከት በውጭ ያለው ታክስ ይከፍላል፣ ለነጻነቱ ለሀገሩ ታክስ ይከፍላል። የኦሮሞ ህዝብ ምን ያህል ከፍሏል? ነጻነት እፈልጋለሁ ካለ፣ ከባርነት ውስጥ ወጣለሁ ካለ የኦሮሞ ህዝብ በጫካ ውስጥ ላለው ሰራዊት ምን ያህል ጥይት ገዝቷል? ምን ያህል ስንቅ ሰጥቷል? ምን ያህል መድኃኒት ገዝቷል? ይሄ ጥያቄያችን ነው። ስለዚህ እንደው ዝም ብለን ተነስተን ለመውቀስ ፈልገን አይደለም። እንደው ምን ይላሉ? የኦሮሞ ህዝብ እንደው ድርሻውን ተወጥቷል ብለው ይገምታሉ? Asirratti. Kanarratti gaafiin qabu uummanni Oromoo waan barbaadame bakka barbaadame hundatti hin kenna. Kennaa tures immoo yeroo dhaabni sun tokkummaa qabaatee socho'aa ture waan barbaachisu hunda kennaa ture, horii kennaa ture, lubbuus kennaa ture, waan baay'ee gochaa ture. Kanaaf uummanni Oromoo biyya alaa jiru kuni nama organize isa godhu barbaada. Waan gaafatame hunda har'allee waan gaafatame hundallee hin kenna. Kanaaf uummanni wanti inni hin kenniniin wanti inni hin goone hin jiru. ስለዚህ እያሉኝ ያሉት በውጪ ያላችሁ የፖለቲካ አመራሮች ራሳቸውን ይፈትሹ ነው የሚሉት። ሄሎ፣ በመሀል አቶ ቶልቻ ተቋርጧል። እስከሚመለሱ ድረስ በዚህ ዜማ እረፍት እናድርግ እስኪ። አቶ ቶልቻ በመሀል ተቋርጠው ነበሩ። አሁን በስልክ መስመር ላይ ይገኛሉ። አቶ ቶልቻ ጥያቄን ሰምተውት ከሆነ እንግዲህ እያሉኝ ያሉት የኦሮሞ ሕዝብ በሚፈለገው ቦታ ላይ የሚፈለገውን የተጠየቀውን ሲያደርግ ነበረ ነው ሲያደርግ ነበረ። ዛሬስ እያደረገ ይገኛል። በሌላ በኩል የፖለቲካ የኦሮሞ ህዝብን ወከልን ብለው የተቀመጡ የተለያየ በኃላፊነት በውጭ ያሉ የኦሮሞ ድርጅት ኃላፊዎች ራሳቸውን ይፈትሹ ነው እያሉ ያሉት። Dhuguma kanuma kana nani jedhu akkuma gaafii kee deebisuudhaaf uummanni Oromoo bakka gaafatametti waraana bilisummaa Oromootiif waan barbaachisu gochaa ture, gochaa jira, ammallee hoo gaafatame hin kennaa. Uummanni biyya alaa jiru kun garaan isaa Oromoo irra hin cinne yookiin adda bilisummaa Oromoo irra hin cinne waan barbaachisu hunda inuma kenna, kennaatuma jira. Garuu rakkinni jiru maqaa akkuma maqaa adda addaatiin maqaa dhaaba kanaatiin dhaabni kun bakka afurmoo bakka shan jira. Dhaabni xixiqqaa xixiqqaani. Kun maqaa adda addaatiin kaan gandaan kaan bakka adda addaatti wal qoodetu jira. Kanaaf ta'eet malee Oromoon nama bilisummaa isaatiin lolu eenyu haa ta'u bilisummaa Oromootiin nama lolu namni dubatti jedheen beeku ammallee hin jiru, ammallee dirqama barbaachisu hunda ilma kenna. Ilma bahaa jechuudha. መልካም፣ እንግዲህ የፖለቲካ ድርጅቶች አመራር ነን ብላችሁ የተቀመጣችሁ ራሳችሁን መፈተሽ አለባችሁ። አንድ ጠንካራ የበግ እረኛ በጎቹ በአውሬ እንዳይበሉ ጠብቆ ሰብስቦ ወደ በረት እንደሚያስገባ ሁሉ የፖለቲካ አመራሮች እንግዲህ የራሳችሁን ሕዝብ እንዴት አድርጋችሁ ሰብስባችሁ ወደ ትግል ማታገል እንዳለባችሁ የራሳችሁን ስራ መስራት አለባችሁ እንላለን። እንደው አቶ በልቻ እንደው ቶልቻ የመጨረሻ ጥያቄ ነው የማደርገው። በአሁኑ ወቅት የኦሮሞ ህዝብ እግሩ ባደረሰበት እየተሰደደ ይገኛል። ህይወቱን ለማትረፍ በአገር ቤት ውስጥ ሰላም አላገኝም። ከመሬቱ ይፈናቀላል። ሚስቱ በኢህአዴግ በወያኔ ወታደሮች ትደፈራለች። እንደው ይሄ በስደት እየተሰደደ ያለው ሞትን የመረጠ ትውልድ እየተሰደደ ነው ያለው። ይሄንን እየተሰደደ ያለውን ትውልድ አቀናጅቶ ወደ ትግል ማስገባት አይቻልም ነበረ? ለምንድን ነው ዝም ብሎ እየታየ ያለው? የኦሮሞ ህዝብን እንወክላለን ያሉ ድርጅቶች ይህንን ስራ መስራት አልነበረባቸውም? ኃይል አጠረን መደራጀት አልቻልንም የሚባለው ነገር እንደው ከአንጀት ካለቀሱ የሚባለው ነገር አያስተርትም? Dhugaadha, namoonni baay'een biyyoota ollaa kana keessatti ollaa Oromiyaa keessatti rakkataa jiru, rakkoo guddaa irra ga'ee Keeniyaa keessatti yookiin Suudaanii keessatti Jibuutii keessatti ijoolleen Oromoo anumtullee ammallee kanaan beeku ijoollee hedduutu biyya sana keessa jira. Ijoollee hedduutu rakkoo guddaa irra jira. Biyya keessa diina baqatanii bahaniitoo deebi'aniitoo immoo wayyaaniin irratti hojjetteetoo qabdee kan biyyatti deebisiiftu mootummaa biyya sanaa olii galteetoo kan deebiftu hedduu jira. Rakkoo guddaatu jira. Garuu haa ta'u garuu irratti hojjetanii gara waan tokko tokko hojjechiisuudhaaf rakkoo jiru anumtillee akka gadi fageenyaan beekuu hin danda'u. Garuu warra kanarratti ijoollee kanarratti hojjetanii dhaabni jiru kun egaa agartee hojjechuudhaaf dhaabni kun kan jiru dhaaba kana keessa indirectly dhaaba kana keessa warri jara wajjin hojjetu jiru akkuma kanaan dura sitti hime. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo fuudhaniitu yeroo lichoonfaa yeroo galan sana waraana Adda Bilisummaa Oromoo fuudhatanii kan galan kan irratti hojjetamanii irratti hojjetameeti malee lafaa ka'ee miti. Kuni almost beekamaadha. Eenyu akka duuba jiru namoota adda addaa bakka adda addaa hin dhageenya. Ammas immoo ijoollee fidanii waan tokko tokko gochuudhaaf rakkisaadha. Wanti nama barbaachisu waan baay'ee jiru. Uummanni kun gandaan sadarkaa adda addaatiin, bakka adda addaatiin, dhaaba adda addaatiin wal ciramee bakka meeqatu jira. Dhaaba Oromootiin dhaabni jiru meeqa? Dhaabni Oromoo jiru kun immoo dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo ABO shaniitiin hoogganamu kanarraa nafee warri kaan warra Itoophiyaa wajjin, warra jiraanii jedhani yeroonni kun. Kanaaf yeroonni kun immoo kanaan duras yeruma warra Wayyaanee wajjin warra turanii, irra caala isaanii warra Wayyaanee wajjin dhaaba maqaa adda addaatiin OPDO keessa warra hojjechaa turanii, yeroonni kun isheen qabaachuu danda'u. Kanaaf akka salphaan ta'u ijoollee kana, ijoollee bakka biyya oolmaa jirtu kana hundumaa fidanii ijaaruudhaaf. መልካም አቶ ቶልቻ፣ እንግዲህ በሌላ ጊዜ ስለ እርስዎ ስላሳለፉት ህይወት ታሪክ እናወራለን። ብዙ ታሪክ አሎት። ካጠገቦት በርካታ የኦሮሞ ልጆች ታጋዮች ወድቀዋል። ስማቸው የማይታወቅ፣ የኦሮሞ ህዝብ የማያውቃቸው፣ በሚዲያ ያልተገለጹ በርካታ የኦሮሞ ተወላጆች አሉ። ስለ እነሱ እናወራለን። እከሌ የት ወደቀ፣ በማን ተገደለ የሚለውን ነገር እንዳስሳለን። ስለዚህ አቶ ቶልቻ በእውነቱ ከልብ አመሰግናለሁ። ከኛ ጋር ቆይታ ስላደረጉ በሰይፈ ነበልባል ራዲዮ ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁኝ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። እንግዲህ እንሆ ጎበና አየር ላይ ይውላል። መልካም ቀን እመኝሎታለሁ። Thank you. Hojjetan amma yeroon ka hojjetan dhufaa jirti bilisummaan. Isi waamti harmeen, isi waamti harmeen, yaa ilmaan koona dhaggaaba isiniin jetti harmeen. Isi waamti harmeen. Mummutaa farda jaarsaati sagoo jenoolanii sagoo jenoolanii battee jinfuu qabii tannaan hin gaabbanii tannaan hin gaabbanii tannaan hin gaabbanii diinatti biyyaa baasuu farda garmaamsee. ሰይፈ ነበልባል ራዲዮን ለማዳመጥ ከወሰኑ ትክክለኛ ምርጫዎት እሱ ነው። ሰይፍ ሬዲዮን ስለ እውነትና ለእውነት የሚቆም የአንደበት የሌለው አንደበት የሚሆን ሬዲዮ ነው። የተከበራችሁ አድማጮቻችን ልንለያይ ነው። ሰዓታችን አገደን። እስከ ሳምንት መልካም ሳምንት ቸር ወሬ ያሰማን እንላለን። ከዛ በፊት ግን እስካሁን ድረስ ስናስተናግዳችሁ የነበር ነው እኔ ኢዮብ ባይሳም ከበሪ አለሙ ጋር በመሆን ነው። ሰላም ሁኑ። Barbaada sanyii onneen barbaada onneen barbaada harka dhiigaana nyaadha maal abbaa koon gaammada maala nyaadhee gabbadha maalan taa'ee taphadha maalan taa'ee taphadha tullumaa muuxatanii ilma dachuu yoomifi ilma dachuu yoomifi du'anii isin galanii ilma qabnaan kanaafi ajjeesaa dibatuufi booree abaafatuufi booree abaafatuufi. Dhiira garaa hammaate haadha dhiiraa tiyyate ilmaan lakkoote dhiiga tomborree yaa'e rasaasaa walakkaa'e hunduu biyyaa falmata wareegame kaaluun diras oolanii waliif yoo birmatanii harkan kenneen kaakuma habashaan dirraa sirba. Rabbi guddaan nu gargaare kana jaarraa keenye jaarraa dhibbaaf kan dandeenye kana mana namaan geenye abbaan fardaa farda soore beekutu farda soora beekun lookoo gannaa baasa na qophisa kayi qeerroon kana daangaa darbe bandaachi lammaffan arge kayi qeerroon kana daangaa darbe bandaachi lammaffan arge. Siraawwanee danfisaa hidhafiinii gombisa mana badee durattuu jedhii kutattu mana binnaan daalee ni onattaa jaalee.